Rip. Oh. Good. Fata ko jijjiirra dheedhu feera kan silaarra. Misaadu qophichinii wayyoo re. Kanaafu amma kanammoo oduu hojjenne. Baayogaasiidhaan hojjettu. Yeroo hundatti fayyadamuu dandeessu? Isa hunda. Galgalas ganamas? Galgalas ganamas. Sa'aatii hojii jalqabee qopheeffadhee wanta hundaayyuu itti fayyadamaa jechuudha. Qophiis kattafadhee wanta hundaa sakakkalee. Amma akka durii kana qoraanii dhaqanii lagaa fiduun aaraa jira rakkachuun akkas maramti. Tole maal hojjanna ree amma? Amma qosxaa kanaa fi timaatima kana misaa oduu qopheechinee dhiyeera. Tole. Ijoollee shamarranii qabdu miti kan isin gargaaran. Arraabsaan keessaa tokko waan ta'e kaa. Hojii mana keessaan alatti hojii qonnaa abbaa manaa keessan deemtanii gargaartu moo asuma keessa hojjettu? Gargaartu. Maal irratti hirmaattu mee? Yeroo qonnaa dhufee qonnaa deemaa sanyii hin geechina. Qaawwa hin geechina. Nyaatalleen immoo agarra sa'aatii 11 kan qotanoo ta'e. Akka 11tti hin qotu yeroo kaan? Akka 11tti hin qotamaa? Facaasa. Guyyaa guutuu jechuudha. Isin immoo nyaata fa'aa geessitu yeroo isaati. Isin jechina. Qaawwanii nyaataa wanti hundi hin deemaa. Akkasitti galgaluma waliin galta. Walumaan galtu jechuudha. Galgala galtanii garuu sun ammas hojii kan biraa mana keessaa hawaasni eeggatu. Waan namoo irra ta'e galgalamoo. Ilaaltanii. Illee dafaa. Iraan illee irra ta'e immoo. Isallee. Qoqopheessitu. Kun akkamiin ta'a? Laalaame. Shaggaadha. Yeroo kan amma maaltu qotama? Qamadii qottu? Timaatimii kana afaan qottanii? Timaatimii kana darbee kana leen. Mana qonnaan bulaa keessaa wanti hundu jira. Dur akkam ture qonnaa jireenyumti qonnaan bulaa dur maal fakkaata ture? Amma immoo akkamii? Qonni duraanitis kan amma baay'ee jijjiirama qaba waan ta'eef kan amma baay'ee gaggaara. Maal fa'aa jijjiirame? Maal fa'aatu jijjiirame hojii qonnaan bulaa keessatti? Duraan qonnaa akkuma nama tokkotti qonnaa garuu qarshiin immoo kan duriitii fi kan amma adda garaagarummaa qaba baay'ee. Oomishiin sin oomishtanoo hammam? Oomishiinis yaa'u. Dabaleera. Dabalee jira. Waan hundi waan hin daballee jiru dabalaa jira waan ta'eef baay'ee gaariidha. Jijjiirama guddaa jira baay'isee jechuudha. Xumurree kaadaa leemitu akkamii mee? Laaltaniittu sirriitti? Bareeda baay'ee. Kunoo ittoo hojjannee xumurree irraa?
gawri iddo qonna olani yodu fan sala belani dufu adu bisira wante efi sanmo nyaatisne kuna dufsis nechu dawto tekenya ega nyaata qoppe fanne hojenne tumurera abun famo achibaka qonna la fa qoppe sa da kadi santurani isane gara gara dufu tigani ru saati isane magara dufati wante efi dutis tutumurane ra dufani wanu tiyani fin qaban kana fi zani nyaatisna garma zani ane lalla kadufan Kami tidak akan fakta, memang berbeda. Juga monda orang wajin tol dan itu di tolaiu. Nama gamma cisa. Ya, u ganama beriba ane. Ekoaban ini pada kamari bone tayne, kamari bone ramo, orang cewagi itu bisa oleh. Aci deh ini. Orang ganna deh mo, lama kamari tahu kopesine kopesaira. Terang-terang kotaira. Jiduti ya u ga. Ya gudu jumar olle jumar olle jumar olle adu kana fa nak dabdanu dabdamne ragdir sam zaidi akayratu giddutti no giddutti no gay garoji garoji tanu tidemne gara mana demne ataw wailankos manati oji mana hada worrai sani wojin hojjata jiru mal malak sani san gargara wolan kan yodem ilaluta kan gama kenyan ilalatu wa baye Obudan sojin kan hujat awal leje cula, kan hafim moti fufu, lati asi duda dua kini ti arga jutang kul, kanisan amadi omisuf amadi ganati fe cula, onda ganati kanisan kope sajrani, as jalisi ni swan jiruf, yero da yerot omish ni wakti gara garat ni omish amaje cula, romi sajratu hat abamu, jalisi dan isan amadi sani, yero onda kan omishan tau, turtin kenya mijujil bata, analumet Ekon nambula oromo ekon nambula dadu reti ta sajo reti fo fejira bakka jirta li tamas kotin kesan ni judil bata ojina ta. Enak dabdai. Etiko bisan karani ti fagata karai le tiko fagenya qaba yar kan huni ulfato bisan ti gutan e ulfate e non ulfate aduni le tiko nje aduni le tiko nje jawata ya kama karma debino am bakuma debis na ka e bota debis na